Bismillahi irrahmani irrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya kabajamtoota. Guyyaan har'aa kun arbi'aadha, guyyaa 8 Rajab 1438 jira Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Guyyaan har'aa arbi'aadha, akkam jirtan? Fayyaa, alhamdulillah. Mee gaafii keessa waan nu dhaqqabee deebisuuf inshallah. Obboleettiin teenya akki jettu, gaafiin isiidha miciyyoo takkaatti abbaan manaatiin wal didanii ulfaan biraa baatee firraa baasuuf nan mari'attee jetti. Waan kana dileedha moo dileeme jechuudha? Maasiyaa qabdii, maasiyaa gurguddoodha jechuudha. Namni ruuhii takka ajjeese فكأنما قتل الناس جميعا je Rabbiin, akka waan caalama kana awwala akhiratti ajjeeseeti, haraamii jechuudha. Ammallee isiin sana eeganaa walee araarseetiin na bira taa'e odoo jettuu isiin san biraa deeme, saniif dileen narra jiraa jetti. Lakkoofsa isii yoo qabaattees itti bilbilii jechuun san akkasitti gartee obbolummaa islaamaa hin murin. Gaafataan biraa akka jiru ammaasiis obboleettiin teenya akka jettu, ka gabbaran kun dirra Shee Hussein jedhani, Shee Hussein kun ilma Faaximaa Rasuulaatii jetti, ilma Aliyyi waasanii miti jechu, kalma biraati achuma baafatan jiraachuu Rabbi beeka. Wadala harree kaduu illee achi awwaalanii gabbaruun irrumaa mala. Warri suufii kun malaan nyaattuudha, waan hin taane haasawan. Gaafa Xaaliyaan Hayli Sillaasee Ingiliz dhufee Hayli Sillaasee Xaaliyaan cabsee Ingiliz dhawee deebisuu deemu, Xaaliyaan dheeyse, Xaaliyaan dhume, idil irratti qubbii ijaaraniiti suufiin Xaaliyaan, Taliyaan jechuudha, ummata faranjii kaafira masqala qabu akkasi qubbii irra ijaaranii ooyiloota asi dhumee jedhanii ummata gartee ziyaaraa irraa guuratan. Namichi tokko gaaf tokko wadala harree akkaan deemu isaan deemu qabaa bobbahee gala, hogguu dadhabees baatee deemaani. Subhaanallah, ni jaalataa gaaf tokko safara deeme jechuu, karaa duraa dhukkubee du'e. Duunaani abadan ilkee waraabeeysaati isin dhiisuu jeeni jechii qotee awwaalee biraa kute. Zamana dheeraa taa'e karaa san deebi'e. Hoggaanii fi deebi'u kunoo ormaa bakka san horii meeqa qalee, sangaa meeqa qalee, achirra taa'ee qubbii jee itti ijaaree achi gabbaru wadala harreetti dhufe. Hoggaa kana gaayaa karabbii si karaa deemamee kadariin nu dhufe taa'i janiini. Nyaatee foon quufee dhugee shaayidhaa soggaa dheebuu bahe bishaan ah je, yaa wadala kiyya, jiruunillee na qananiiftee tuma du'ateetiin na qananiiftee je. Maal jetteennaan, bar wadala kiyya du'eetiin asii awwaalee jeen, kan irra teessan kun wadala kiyya. Akkasani ummanni keenya waan hin taane haasawa. Shee Abdulqaadir Jiilaani jedhanii kan Iraaq Bagdaadi du'e kana aalama kana cufa asiin xaala'e asiin bahe jedhanii qubbii irra ijaarratan. Shee Hussein Kajaan kun jiraachuu namumaa ta'uu Rabbi beeka jechuun irraa hin jiru. Wadalarree ta'uu mala, kaafira ta'uu mala, Amaara achitti gartee gaa ummanni mujaahidoonni ajjeesee awwaalan ta'uu mala. Immoo isuma sanillee yoo ta'e waa Hussein Aliyyiiti, Huseenuma biraatti ta'a. Huseenuma Aliyyi sanillee kun akka Karbalaa jettee Shi'aan amma hajjii gootu. Kan Makka diiganii achitti deebi'uudha qiblaan jettee aalama kana wanni loltuuf, amma Shaam, Iraaqi, Yamanii wanni loltuuf Makkaa balleessitee qabri Ali wanni Huseen Aliyyi sanitti deebisuuf. Huseenilleen achi hin jiru. Haqiiqatan sahabaa biraatiitu achi jira qabri isaa san keessa tasaatiimi jechuudha. Ala kulli haal, waan akkasii ziyaaruu, waan akkasii yaaduun kufriidha, shirkiidha. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ربي ومأواه النار. Namni Rabbi qindeessee Quraanatti kana je, jannanni irra haraami, abaditti ibidda keessa jiraataa jaa. Namni Rabbi sharraksiise, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Nama Rabbi sharraksiise kan irra du'e odoon tawbatin du'e jechu, Rabbi isaan araaramuu jechu. Dini biraa araaramuun ni mala jechu hoggaa irra du'e. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Akkasii wanni akkasiin jirtu jechuun wanni balaan ifumaa fi balaan balaa haadhatti, Rabbi irraa nu haa tiisu. Obboleettiin teenyaa sakki jettu, gaafiin takka ammaa sakki jettu, meeytaa hoggaanii fi dhiqan wanni qara'an jirti azkaarri jetti, waan jirtu azkaaran dhageenyuti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa intala isaa sahabaan dhiqaa jee, waan dhiqaniin bishaanii fi kaafuurii fi qurquraa faadhaan dhiqaa malee badala saabuunaa nuti waan qaraa jeen hin dhageenye. Hadiisaa Quraanarraa, waan hadiisaa Quraanarraa qaraa jeen hin dhageenye. Akkuma san gaafii lamada akki jettu, haadha ofii intalti isii yoo obsa qabaattee iyyuu baatte dhiquu dandeeysi. Irra waajiba yoo namni bira hin jiraanne dhiquun, sabbartee garaa hidhattee. Yoommoo namni bira jiraate wanni isii rakkise hin jirtu jechuudha. Namni biraatu irraa giha. Gaaliban dhalaan ni iyyiti, sabrii xiqqaatti. Ammas gaafataan akki jiru, salaata fajrii kana dabre sunnaa salaateetumaan hoggaan hirriibaa ka'e, eegasi fardii salaataahi. Naam, وأقم الصلاة لذكري je Rabbiin. Salaata waqtii si dabre subiin malee ajriin akkuma waqtii keessatti nama irraanfatee fi nama hirriiba irraa ka'e akkuma nama waqtii salaateeti. Dura sunnaa salaatteeti, iqaammattee salaatta. Salaata ammaas si dabre, yoonii fi si dabre hirriibaan irraanfiidhaan karraa duraa waqtii salaatanii kaan salaatan. Amma salaata hoggaa lafaa ka'an, salaata si dabre san fajri waqtii taaniin hin eegan. Ummanni khataadha fahama. Gariin akki jiru, salaata ishaa'itis ishaa'ii irra baasan jira, zuhurii zuhurii irra baasan, yookaan fajrii zuhurii irratti qadaa kafalan. Wanni akkasii hin jirtu, haraami. Salaata boodan hansanii jechuu. Baarakallahu fiikum. Akkuma san gaafiin takka kiyyattu, maallaqaan ergee masjida gargaaruuf, namni inni nan erge san karatti hambifate, sadaqaan tiyya sun ajrii irra harkadhaa jetti. Naam, khaa'inni إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما je. San dilaawaadha, khaa'ina jaamaa, dili isaa Rabbi biratti isaa fudhata. Ati ajriin ta'e inshallah ta'eeti jechuu. لكل امرئ ما نوى je Rasuulli. لك ما نويت يا يزيد je. Ta'eeti jechuudha, niyyaa ta'e hin balleeysin, ati Rabbiin siifi kataba. Gaafiin ta'an akka jettu, ummaa tiyya yookaan abbaa kiyya maqaa isaaniitiin yaamuun shari'a jiraayii? San قلة الأدب jechuu, naamusa xiqqeenya. Akkamitti ummaa fi maqaa fiitii maqaa isiitiin yaaman? Aybiidha jechuu, adaba hammeenya. Waan akkasirraa fagaachuu. Ummaa fi ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما Rabbiin jecha uf illee jiinaa jilaan isaan san xiqqeessuudha. Hoggaa maqaan isaaniitiin yaamte ixtiraamaa jechuu, kabajaa miti. أعوذ بالله, namni kamii waan akkasii yaata? Gaafiin kaan akka jiru, sadaqaa fitriidhaa nama miskiina ta'e immoo shirkii dalagaa gee itti kannuun hin ga'u jechuu. Nama mushrika sadaqaa akkami kannan? Dhorkaadha. Ammallee gaafiin akka jettu, nama faasiqaa salaannee fi cufaas akkasuma mushrik. Gaafiin kaan akka jiru, namni intala takka wajji jiraatee ilmaan irraa daddale, tamaam, eegana kan ikaa godhate, hukumiin isaa maali? Zinaadha, adda facaafaman jechuu. Ni dhawamanii, yorraa duran fuudhin marraa 100 dhawamanii addaan fageeffaman. Ijoolleen ammoo dilii hin qabdu, ijoolleen diliin isaanirra hin jirtu. Gaafiin ammaas itti aantu ki jettu, ni giha shari'aatti hajjii godhuun ilmaan adeerraniitii wajjin yookaan ilmaan habootii wajjin, ilmaan eessumaatii wajjin yoon si fuudhanii nikaasi hidhatan malee haraamii jechuu, ajinabiidha, wajji safara deemuun hin ta'u. Gaafiin akka jettu maasiis, namni liqii kanne nama ati beeytu riba dalagaa si hogguu sii galchuus yoon tirfii ribaan sii galche fudhachuun jiraayii? Awwaluma gubeytu sanuutti liqeessuun haraami, riba dalagaa irraa fudhachuunis haraami, ribaa hoggaa galfattu. Gaafiin itti aantu kiyyattu, fuula uffachuun niqaaba waajiba moo sunnaadha? Waajiba jechuu. Eega niqaaba lafa kaayuu taate, jalbaaba lafa kaayaniituma qullaa deemu jechuu. Fuulaa'uu jechuu fitinaan bakki jirtu. Gaafiin itti aantu ammaas kiyyattu, dubartiin hoggaanii fi safara irraa galte faa fira isii harka fuudhuun ajinabii jiraayii? Haraami jechu, san barsiisuutu sirra jira. Hin ta'u jechuu, harka fuudhuun dhiira ajinabiidha, haraami. Gaafiin itti aantu ammaas kiyyattu, hoggaa uduwatan fooxaa gubbaan fooxaaf irraa fuuti moo dubartiin haquun ni taati? Hoggaa uduwatan haquun ni taati jechuu, inshaallah. Gaafiin itti aantu kiyyattu, dubartiin khittaana godhuun dirqama moo dirqamaa miti, waajibaahi? Naam, waajibaa miti, waajibaa wanni jiru hin jirtu. Ammoo yoonii fi inkaaran islaamummaarraa hukmi cumuuma dhiiraa keessa galte. Dhiirti Nabi Ibraahim, millaa Ibraahim irraa tokko, dubartiinis jaluma deemti jechuu. Ammoo. Waajibaati haafirraa murtuun dhageenye, ammoo dilaa olola kaafirri oofu kana irraa duuba qorachuu barbaachisaa jechuu. Shari'aa Islaamaa tana akka waan dubartii miiteetitti olola oofan, laakiin dhalaa hodhuu fi gudeeduu fi khittaanuun aadaa jaahiliyyaa keessa waaqeffataa keessaa irra jirti malee Islaamummaan haala akkasii godhaan ittiin dhufne rakkisaa saniin. Tamaam. Ammaas gaafiin akki jettu, namni umrii isaa hatu, haram nyaatu, guyyaa sakaraatul mawtii haa abbootiin kadhatin ummata bira jiru naa kadhadha izni yoo jee, Rabbiin araaramaa fi Rabbiin haqa namaan araaramuu isaatu halaal godhatee waan bira jiru deebisee yookaan iznii kadhata jiruun eega hokkee geesse toobbaan hin qeebalamtuu jechuu. Gaafataan ammaas akki jettu, gaafiin adeera kiyyaatu abbeeraa kiyyaan nikaana godhe, hayyama abbaa kiyyaatiin nikaan san taha moon tahuu? Ni tahaa jechuu. Hin ta'uu jeetiin wallollee abbaa mana kiyyaatiinuu rakkina walif finnee jetti gaafattuun. San jaahilummaadha jechuu. Eegaa abbaan kee hayyame maaltu hafe? Abbeerummaan kee sunuu yoo si godhe gahaadha hayyama isaatiin malatti. Guyyaa har'aatiif gaafii nu geesse hangana. Baarakallahu fiikum. Rabbii warratti fayyadame nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Deebi'ii tokkoffaa irrattis, insha Allah, deebisaa tokkoffaa irratti akka daakira bu'u godhameeti isinii deeffama, insha Allah. Baarakallahu fiikum. Achirrattis ni dhaggeeffattan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.